Hi, kabajamtootaa fi dhaggeeffatoota YouTube channelii koo jalatti kan argamtanii marti keessan, akkam jirtu? Nagaa keessan? Nagaan araarri Waaqayyo iddoo isin jirtan maratti isiniif haa ta'u. Innaa har'a kan waliin hojjennu macabuusiidha ishii. Macabuusii diyaayee yookiin hindaaqoodhaan kan hojjetamu. Inni haala kanaan qopheeffadheen jira isiniin jedha ishii. Kuni shunkurtiidha. Inni irraa kun immoo baala kana waan isaa hin beeku, garuu fooliin isaa namatti tola yeroo shunkurtii wajjin waliin xabbafamu. Kun immoo hindaaqqoodha. Kun immoo qimaamotan qopheeffadhe jechuudha. Kun kaamanii, kun immoo biizaariidha. Kun immoo irdiidha. Inni kun immoo pappariikaadha jechuudha. Innaa kana amma kana maalin godha? Jalqaba hindaaqqoo kana itti naqadhee qimaamii kanaa waliin makaa. Innaa hamma dhumaatti na faana ta'aan isiniin jedha ishii. Isinitti na agarsiisa. Innaa haala kanaan hindaaqqoo asitti naqataan jira lakunoo ishii. Isaan booddee qimaamota koon itti naqadhaa. Kunooti. Isaan booda waliin makaa jechuudha. Kunooti, haala kanaanii waliin makadheen jira. Amma xabbasuufan jedhaa, na faana tura, na ilaalaa isiniin jira buleewwan koo. Amma shunkurtii kootti naqadha. Ganaadha garuu, ganaan handaaqoo xabbasaa jechuudha. Amma na faana tura isiniin jedha obboleewwan koo ishee. Kunoo, akkuma agartan zayitiin koo ho'ee jira. Amma indaaqoon itti naqachuuf jira. Dhannaa na duukaa bu'aa ishii, baay'ee gudumatti fakkaata. Ilaala. Kunoo, haala kana indaaqoo bilcheessaan jira. Dhannaa yeroo keessaa ba'u immoo isinitti agarsiisa. Yeroo inni ba'us immoo qimaamiin isin naqadhu isinitti agarsiisa jechuudha. Isan sila isinitti agarsiisaa ture yeroo amma waliin makadhe kanaadha. Na haala kanaan hojjetamaa macubuusiin isiniin jedha. Kan fooniis immoo garuu akkuma kana ta'eetu, foon immoo hin affeelama malee isaan immoo adda adda waan ta'eef ilaala. Haala kana hindaaqoon bilchaataa jirti. Bilchaataa jira jenna. Kunooti. Xaafa ga'ee. Akkuma kana immoo yeroo shunkurtii bisheeffadhu qimaamota kanuma isuma duraatii jechuudha. Isuma duraatii, wanta adda isa godhe hin jiru. Isuman sila hindaaqootti naqee waliin makee itti xabbasaa jirudha kan inni itti nannaqadhu jechuudha. Kun immoo loomiidha. Saalsaa lamas qopheeffadhee jira. Saalsaas kunoo nan qaba. Dhumarratti immoo yeroo bishaatee jedhu kasbaraa baala isaa kanatti naqadha. Na duukaa bu'aa isin jedha obboleewwan koo. Kanan mar'aatti na faana turtanii na jajjabeessaa jirtanii galatoomaan isiniin jedha, guddaan isin galateeffadha. Galatoomaa. Maa haala kanaan xabbasamaa jiran daaqoonisi. Amma ga'ee jira, baafachuu bichaatu na hafee. Innaa bishaatee jira, amma keessaa baasuu bichaan na hafee. Na duukaa bu'aa isiniin jedha qaaliiwwan koo hundi keessan. Kun amma baasaa jira. Naaf hin mijatu. Kunoo, haaluma kanaan hindaaqoo bishaatee baafadhee jira. Kunooti. Innaa waraqata kana jala godhannee hundumti keenya iyyuu ni beekna jedhee yaada. Innaa kunoo baafadhee jira. Amma immoo shunkurtii koo itti qabsiifadha jechuudha. Na faana bu'aa ishee. Zayitii itti naqadha. Kunoo, zayitii illee itti godhaa jira. Itti baay'ata yaada garuu. Na haaluma kanaan na takaatalaa ishii, na ilaala. Naa kunooti haala kanaan shunkurtii bilcheessaa jira. Duraa duuba isaa immoo isinitti agarsiisaan deema waa'ee kun amma dhumaree isin jedhaa ishee obboleewwan koo. Kunoo haala kanaan shunkurtii bishaataa jira. Ammayyuu hin bishaanne anuma faana bu'aa isin jedhaa. Na ilaala sirriitti daawwadhaa. Innaa kunoo shunkurtiin koo bishaatee jira. Amma qullubbii daakamaa antanii isaa itti naqadha ishii. Qullubbii jinjimbilaa wajjin walitti daakamee jechuudha. Innaa isa maankaa tokkotti godhadha. Kanaafi isa sattaan immoo ilaalaa adeemtu jechuudha. Itti fufee jira. Anuma faana ta'a. Innaa haala kanaan saalsaa sitti naqadheen jira. Maaliif natti inni jedhu waan ta'eef itti baaftaa jechuudha. Saalsaa sitti naqadheen jira. Xinnoo takka sochoosee isa booda yeroo akka bishaachuu ta'u qimaamii koo hundumaa haaluma tokko itti naqaa jechuudha. Na faana ta'a. Kunoo akkuma laaltanii warri kun inni kun bishaatee jira jechuudha. Bishaatee jira. Amma qimaamii koo hundumaa iddoo tokkotti itti naqa. Maajiillee ija lama irra kaa'adheen jira jechuudha. Innaa kunoo hojii. Innaa haala kanaan na faana bu'aa isiniin jedhaa obboleewwan koo hundi keessan guddaa galatoomaa hammarraatti kan na duukaa jirtan hundi keessan guddaan isin galateeffadha. Bakka amma indaaqoo xabbate sanan itti naqadhaa jechuudha kunooti. Kunooti. Wayii ammaa saliin natti hin tolle ishii. Harka tokkoon silkii qabaa namaan mijatu yeroo baay'ee. Naa kun hojii. Ammaa bishaan amma na ga'uun itti naqadhaa jechuudha. Amma na ga'uun itti naqadhaa ilaalaa. Bishaan amma na ga'utti naqadhee jira. Kunooti. Okay. Na yeroo inni xiqqoo danfee danfee qimaaminii fi wanti hundumtuu wal fudhatee yeroo sana mi'aawa wanta ta'eef yoo amma san amma walitti nannaqanii jennaan hin mi'aawu yoo tokko danfe malee jechuudha. Inni akkuma kanaanii kanallee itti naqadha amma. Isaan booddee ruuzii koon itti naqaa jechuudha. Xiqqoo takka haa danfu na faana tura. Innaa kunoo haaluma kanaan danfee jira. Bakka amma ruuziin itti naqaa. Ilaalaa isin jedha amma dhumaatti. Bishaan isaallee akkuma kana yoo baay'ate irraa qannasachuu dandeenya. Anillee hankoo amma baay'atee jira waan ta'eef irraan qannafadha jechuudha. Maaliif yoo akkasitti yeroo ilaalamu baay'ee guddaadha bishaan isaa. Ruuziin immoo dafee bishaata waan ta'eef hin bukaa. Yeroo bukaa'u immoo namatti hin tolu jechuudha. Amma irraan qannafadhaan isiniin jedha. Innaa kunoo haala kanaan bishaan isaa qannasee hin jira jechuudha. Sila baay'ee ture amma garuu akkasittiin xiqqaadha. Hinuma gahaa jechuudha akka kootiitti. Innaa amma immoo aluminiyemii yookiin qasteer kan jedhamu sanaanin ukkaamsaa jechuudha. Akka ukkaamamee dafee bishaatutti. Kunoo amma aluminiyemiidhaan ukkaamseetan jira. Abidda isaa immoo nan hin qannafamaa jechuudha. Inni akka nu jalaa hin gubannetti jechuudha. Akkasittiin bakka yeroo inni bishaatu walitti deebina. Amma walitti deebinee jirra bishaateera. Kana yeroo itti qadaadamu harka nama gubaa qilleensi isaa jechuudha. Qalbiidhaan akkasittiin qalbiidhaan irraa ol kaasnaa jechuudha. Amma haala kanaan bishaatee jira. Wayii harka tokkoon qabee naa mijachuu didee ishii. Innaa kunooti. Haala kanaan wayyoo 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 naa ta'uu dide dhugaa. Silkii qabaa namaaf hin ta'u ishii sochoosuun isaa. Innaa xumuramee jira ishii haala kanaan.